Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Akkam jirtu hordoftoota keenya sagantaan raadiyoo BBC Afaan Oromoo kamisa galgala amma eegalama. Haleellaa hidhattoonni faannoo godina Wallagga Bahaatti raawwataniin qaamoleen nageenyaa 7 ajjeefamu. Taateen kun kan ta'e irra konkolaataa deddeebisaa uummataa ta'e osoo hojjetanii deemanii humna santaarisaa naannoo sana yeroo adda addaatti hidhatee rakkoo geessaa tureen kan rukkutamee namni miidhame. Itoophiyaan jijjiirama sirna sharafa alaa irratti taasifteen hanga ammaatti maal argatte maal dhabde ogeessa dinagdee gaafanne. Murteen kun egaa bu'aa argamsiisees qaba, rakkoo fidee dhufees qaba. Kanaaf gara lamaanitti ilaaluu hin danda'amu. Inni jalqabaaf inni guddaa daldala alergii jajjabeessuudha. Hoogganaan Iraan biyyi isaanii Israa'el mo'achuu dubbatan odeeffannoo biroos qabnaa hirphaa gammachuu isiniif dhiyeessa amma xumuraatti nu hordofa. Haleellaa hidhattoonni faannoo godina Wallagga Bahaa aanaa Giddaa Ayyaanaatti raawwataniin qaamoleen nageenyaa 7 ajjeefaman. Haleellaa hidhattoonni faannoo kamisarraa raawwatan jedhameen poolisoonni 3 fi milishoonni 4 ajjeefamu. Itti gaafatamaan waajjira bulchiinsa aanaa Giddaa Ayyaanaa obbo Seeqataa Galataa himan Habtaamuu Xibbuutu dubbise. Taateen kun kan ta'e irra aanaa Giddaa Ayyaanaa ganda Dooroo Borraa bakka addaa Dichoo jedhamee beekamuttidha. Konkolaataa Taataa jedhamu deddeebisaa uummataa ta'e Giddarraati Finfinneetti uummata deddeebisu osoo hojjetanii deemanii konkolaataan kan poolisii aanaatiin milishaa fi poolisiin otoo wal duukaa deemanii kan humna santaarisaa naannoo sana yeroo adda addaatti hidhatee rakkoo geessaa tureen kan rukkutamee namni miidhame. Taateen kun kan ta'e naannoo ganama keessaa sa'aatii 3 tilmaamaanii konkolaataan uummata fe'ee deemu kun ittaanee deemaa. Konkolaataan poolisootaaf milishaa walitti makee fe'ee deemu kun immoo dudduubaan toonni geggeessaa jiru. Isaan kun bakkee qabatanii taa'aniiti kan isaan qaama hidhatee jara kana geggeessaa jirutti miidhaa geessisanii. Kanneen lubbuudhaan darban keessaati poolisiin baay'inaan nama 3dha. Konkolaataa poolisii konkolaachisu dabalatee poolisoota lubbuun darbedha jechuudha. Dhukaasaa garee fiixaalessaatiin irratti ga'anii kanatti dabalataan immoo poolisiin namni 3 fi milishaan namni 1 hospitaala Giddaa Ayyaanaatti madoon ta'anii yaalamaa jiru. Taateen kun kan ta'e ganamadha. Yeroo adda addaa naannoo kanatti deddeebiidhaan gahaa ture jechuudha rakkoon kun. Tarimee poolisoonni fi milishoonni kun konkolaataa tokkoon imalaa turanii walitti? Konkolaataa tokkoon imalaa turanii. Konkolaataan kun naannoon sun waan shakkamuu fi namoonni muraasni irraa bu'anii lafa yeroo deeman kanneen kaan immoo darbanii iddoo qabachuudhaaf konkolaataadhaan deemaa jiru. Jalqaba warra konkolaataadhaan deemaa jiran warra duraa irratti erga dhukaasanii sana booda immoo warra dudduubaan lafa deemanii itti siqaa jiranis dhukaasanii namoota kanarra miidhaa akka geessisan jechuudha odeeffannoon kan argan. Imaltoota keessaa kan miidhame jiraa? Imaltoota keessaa namni miidhame hin jiru. Konkolaataan silumaa irraa xiqqoo hiikee deema. Isaaniin dabarsanii iddoo qabatanii jechuudha kan isaan qaama nageenyaa kanarratti dhukaasa bananii miidhaa kana geessisan. Tarii qaamoleen nageenyaa biroo namoota kunneen irratti tarkaanfii fudhachuudhaaf yookaan to'annoo jala oolchuudhaaf kan bobba'an jiru namni to'annoo jala oole jira? Hanga ammaatti kan bu'aan argame hin jiru garuu naannooma taateen kun ta'e hatattamaan addanaa humni milishaa fi Riphee lolaa kan jedhamu poolisii dabalatee naannoo sanatti bobba'ee iddoo taphatee sakatta'insa gochuu eegaleera. Isaanittis dabalataan humni raayyaa ittisa biyyaa naannoo keenya jirus yeroo suma gaditti bu'eera. Kanneen miidhaman immoo awwaaluu irratti as deebinee hojii waan hojjetaa jiruuf yoo isaan tarkaanfii fudhatanii bu'aan argame immoo booda kan isin beeksisan ta'a jechuudha malee duukaa bu'anii heddichas qabatanii bakka rakkoo sanatti argamanii sakatta'insa taasisaa kan jiran ta'uu isaati. Hoogganaa olaanaan Iraan Ayatollah Ali Khamenei erga waraanni dhaabbate yeroo duraatiif ergaa dhaamaneen Yuunaayitid Isteet haleellaa raawwatteen homaan milkeessine jedhan uummata biyya isaaniitiinis baga gammaddanii jedhan Galaanaa Balaa dabaleetti sinni. Bulchaan Iraan Ayatollah Ali Khamenei haleellaan US buufataalee niwukileeraa Iraan 3 irratti raawwatteen homaa tokkoyyuu hin buufanne jedhan. Dubbii Ayatollah Ali Khamenei kun isa Tiraamp gabbisa niwukileeraa Iraan barbadeessineerraa jedhan waliin wal faallessa. US Iraaniin haleeltee yeroo deebite xiyyaarota waraanaa 125 bobbaastee ture. Isaan ammoo gabbisa niwukileeraa Fordoo, Nataanziif Isfahaan haleelaniiru jedhan Tiraamp. Walga'ii neetoo Neezerlaandsitti gaggeeffame irratti Tiraamp gabaasa peentaagoon dhoksaan bahe jedhamee fi haleellaan US gabbisa niwukileeraa Iraan ji'ootaan qofa duubatti deebise malee
hin barbadeessine jedhu mormanii jiru. Tiraamp US gabbisa niwukileeraa Iraan guutummaan barbadeessiteetti jedhan. Seenaa keessatti haleellaa milkaa'aa US raawwatte gadi xiqqeessuuf gabaasa miidiyaalee bahedhaa jedhan. Ministeerri ittisaa US Pete Hegiz gabaasa peentaagoonii bahee jedhamee dhugaa miti jedhaniiru. Wanti haleelame gaara jalatti awwaalamee barbadaa'eeraa jedhan. Daayireektarri CIA John Ratcliffe gabbisni niwukileeraa Iraan akka malee miidhamuusaaf ragaa basaasaa gahaa qabnaa jedhan. Guyyoota darban waraana kana dheessuuf dhokatanii ka turan hoogganaa olaanaan Iraan Ayatollah Ali Khamenei waraana booda yeroo duraaf ergaa X gubbaa maxxansaniin lammiilee biyya isaaniin baga gammaddan jedhan. Injifannoo jaallatamtuu Iraan bulchiinsa Ameerikaa irratti goonfatteetti jedhan. Ameerikaan waraana kallattii kaseenteef yoo seenuu baatte bulchiinsi Tsiyoon yookaan Israa'el akkuma jiruun waan barbadooftuufidha jedhan. Guyyootaaf mul'atanii kan hin beekne Khameneiin Ameerikaan waraana kana keessatti waan milkeessite homaan qabdu jedhan. Iraan injifachuu fi fuula Ameerikaa kaballaan diimessuu dubbatan. Akkuma kanaa mootummaa Tsiyoon isa sobaa sana injifachuu keenyaaf baga gammaddan jechuun fedhaa jedhan. Waraanni Iraan Israa'eliif US gidduutti ture waliigaltee dhukaasa dhaaburra erga ga'ee guyyaa 2 booda Tiraamp torban dhuftu Iraan waliin dhimma niwukileeraa irratti akka mari'atan beeksisaniiru. Torban dhufu isaan waliin haasofna Iraan waliin waliigaltee mallatteessuu dandeenyaa jedhan. Gama kaaniin boombiin baanker baster jedhamu kan Ameerikaan qofti qabdu buufata niwukileeraa Iraan Foordoo jedhamu haleeluuf hojjetamee jedhan hoogganaan waloo waraana Ameerikaa Jeneraal Dan Kaayin. Ameerikaan odeessa Iraan gaara jalatti gadi fageessitee gabbisa niwukileeraa jalqabuu waggoota dheeraa dura argatte jedhan. Qondaalli olaanaan humna ittisaa Ameerikaa tokko ammoo Foordoo waggoota 15f qorataa turre jedhan. Itti dabaluun boombiin baanker baster sana booda Foordoo haleeluuf hojjetame jedhan. Haleellaan Foordoo irratti gaggeeffame xumura qophii waggoota 15 ta'uu eeran. Ammoo oduun gaggabaabsee isinitti hima. Hiriira mormii Keeniyaatti namoonni 10 ol irratti ajjeefaman irratti poolisiin humna guddaan fayyadamne jechuudhaan ministeerri dhimma biyya keessaa Keeniyaa haalan. Kimchumbaa Murkimeen hiriirtonni akkaataa heeraan ala ta'een mootummaa fonqolchuudhaaf yaalan jechuudhaan himatan. Kana malees qaamolee nageenyaa biyyattii galateeffatanii jiru. Mormii kaleessaa irratti namoonni 400 ol madaa'uun eeramee jira. Afrikaa giddu galeessaatti dho'iinsa tiraanisfoormarii elektirikii naannoo mana barnootaa sadarkaa lammaffaa tokkotti qaqqabee hordofee barattoonni qorumsarra jiran rifatanii walirra ba'uudhaan barattoonni 29 du'an. Roobii darbe barattoonni 6,000 mana barnootaa magaalaa guddoo biyyattii Baanguuyi otoo qorumsarra jiranii dho'iinsi mudachuun eeramee jira. Pireezidantiin biyyattiis gadda biyyattii keessatti labsaniiru jedhameera. Humnoonni Yuukireen loltoota Raashiyaa bulchiinsa Yuukireen naannoo Sumii jedhamu keessatti ofirraa qolachuu hoogganaan waraana Yuukireen Jeneraal Oleksaandar Seeyik beeksisanii jiran. Qondaalli waraanaa kun kamisa har'aa wayita bakka waraanni adeemaa jiru daawwatan weerara loltoota Raashiyaa bakka Sumii jedhamutti qolachuudha dubbatan. Poolisiin Jaappaan barsiisota mana barnootaa sadarkaa tokkoffaa 2 naamusa alaa qullaa ijoollee durbaa suura kaasuudhaan gara onlaayinii irratti barsiisota kaan wajjiniin qoodan to'annoo jala oolche. Barsiisonni dhiiraa 2 namni ganna 42 fi namni ganna 37 yoo ta'an suura akkasumas viidiyoo ijoollee ganna 13 gadi kaasuu amananiiru. Itoophiyaan akka lakkoobsa Itoophiyaa adoolessa 22 bara 2016 sirna bulchiinsa sharafa alaa fooyyessuudhaan bittaaf gurgurtaan sharafa alaa gabaadhaan akka murtaa'u eeyyamte. Murteen kun dinagdee Itoophiyaa irratti abdii fi yaaddoo cimaa uumeera. Ofii Itoophiyaan jijjiirama sirna sharafa alaa irratti taasifteen hanga ammaatti maal argatte? Maal immoo dhabde? Yuunivarsiitii Finfinneetti barsiisaa fi gorsaa dinagdee kan ta'an Dr. Tashoomaa Tafarraa waa'illee koo Habtamuu Xibabuu dubbiseera. Murteen kun egaa bu'aa argamsiisees qabaa, rakkoo fidee dhufees qabaa. Kanaaf gara lamaanitti ilaaluu hin danda'amu. Bu'aatti kan ilaalamuu danda'an egaa qabxiiwwan 3-4 ilaaluu dandeenya. Inni jalqabaaf inni guddaa daldala alergii jajjabeessuudha. Ekspoortiin biyyattii yookaan daldalli alergii biyyattii baay'ee xiqqoo ture waggaa hedduudhaa fi biliyoona 4 illee darbee hin beeku. Erga gabaan sharafa biyya alaa liberaalaayizd ta'e yookaan gara gabaadhaan murtaa'utti ka'ee
bu'aawwan argaman lamaan sadan tokko kaasuu hin danda'amu. Especially daldala alergii irratti jechuudha, export market irratti. Isaan keessaa kan akka gurguddaatti eeramuu danda'an shaqaxni lama at the forefront yookaan jalqaba irratti ilaaluun danda'ama. Tokkoffaan alergii bunaati. Alergiin bunaa biliyoona tokko caalee hin beeku. Barana garuu ji'oota 9-10 keessatti almost biliyoona 2 darbuuf jedha. Alergiin warqee illee akkasumadha. Alergiin warqee hamma kana kan jedhamuun turre kana dura biliyoona keessa toon taane miliyoona 300 kana caalee hin beeku garuu seenaa keessatti yeroo jalqabaaf amma already 9 keessatti biliyoona 2.1 darbeera jechuudha. So bu'aan jalqabaa gaa improved export yookaan daldala alergii fooyyessuudha. Bu'aan lammaffaa gabaan sharafaa gabaa lama kan Itoophiyaa keessa jiru. Tokkoffaan gabaa idilee yookaan official market kan sharafa baankii keessatti argannu jechuudha. Birrii gara doolaaratti yoo jijjiirru yookaan doolaar birriitti jijjiirru yoo barbaannu duraan baankii duwwaa deemna. Baankii duwwaa keessa jira. Inni lammaffaan gabaa gurraacha yookaan gabaa al idilee nu kana. Gabaan al idilee kun egaa sharafa doolaaraa baay'ee ol kaaseetu jijjiira. 90 to 100% garaagarummaa qabu ture. Paraalelli official market yookaan gabaan gurraachaaf gabaa idilee gidduu jechuudha. Garaagarummaan kun significantly hir'atee yoo illee xiqqoo ol ka'ee jira. Gara persentii 10 waan akkasitti ol ka'ee jira garuu garaagarummaan almost gara persentii 90 ture. Amma gara persentii xiqqaatti gadi bu'eera jiru. Kana bu'aa lammaffaatti ilaaluu dandeenya. Bu'aan sadaffaa faayinaansii biyya alaarraa argatan mootummaan argatu ol kaasee jira. Egaa IMF irraa fakkeenyaaf gara biliyoona 4 waan akkasii supra international organizations akka World Bank kanarraa faayinaansii gurguddaa qaalii galameeraa fi akkasumayyuu jala jalaa argachaa jira. So mootummaatiin osoo hin taane gabaan murteessaa kunis investorotaaf konfidensii xiqqoo laachuu danda'a. Keessumaa investoroota biyya alaatiif kan akka bu'aatti ilaaluu dandeenya kan dhufan jechuudha. Bu'aa duwwaa osoo hin taane egaa hanqinallee baay'ee qaba. Inni guddaan jireenya harka qalleeyyii baay'ee miidhee jira. Wantoonni namoonni konsuum godhan biyya alaatii waan galaniif akka mi'aa ta'an godheera jechuudha. Deebiinjiis miidha. Infleeshinii illee ol kaasuu danda'a. Gaarummaan isaa Itoophiyaa keessatti infleeshinii ol hin kaafne maaliif mootummaan strict monetary and fiscal policy waan implement godheef infleeshinii ol hin kaafne garuu in principle murtii kan gabaadhaaf dhiifnu infleeshinii ol kaasaa deema. Rakkoolee akkasii fiduu danda'a. Inni arfaffaani biyyattiin liqaa biyya alaarraa qabdu kaffaluudhaaf birriin ishee barbaachisu jiru. Waggaa waggaadhaan bajanni yoo labsamu fakkeenyaaf amma kana liqii biyya alaarraa nurra jiru kaffaluudhaaf bajeta qabannaa hidheetu ka'a mootummaan yoo birriin divaaliyu ta'aa deemu deet sarvisingiin ulfaataa deema. Inni sanaffaa inni baay'ee rakkisaa ta'e maarket voolaatiliti gabaatu tasgabbii dhabaa deemaa jechuudha. Kana gaa akka sharafa biyya alaa kana gabaaf gadhiisuu akka hanqinaatti kaasuu dandeenya jechuudha. Waraanni Kooriyaa kan loltoonni Itiyoophiyaa irratti duulan waggaa 75ffaansaa kaleessa yaadatamee oole. Ofii waraanni kun akkamiin eegale? Daafiinsaa hoo akkami? Hamza Hussein gabaasa addaa qopheesseera. Waraanni hololaa yookiin Cold War akkamiin akka eegalan yaadattu? Waraanni Kooriyaa waraana hololaa yookiin Cold War jalqabaati. Waraana hamaa jaarraa 20ffaati. Daafoonsaa amma guyyaa har'aatti jira. Garuu Kooriyaa maaltu lamatti baase? Sababii waraana kanaa hoo kana keessatti ga'een US maal ture? Kana hubachuuf seenaa duraan ture duubatti deebinee ilaaluu qabna. Hagayya 1945 boombii atoomawaan Hirooshimaa irratti kufuu guyyaa 2 dura gamtaan Soviet USSR Jaapaan irratti waraana labsuun biyya 1910 irraa eegaluun impaayera Jaapaan jala turte Kooriyaa weerare. Warri Soviet ammoo kutaa gara kaabaa dhuunfatan. Humni waraanaa US ammoo Kooriyaan guutummaatti harka Sovietitti akka hin kufneef kibba Kooriyaa qubatan. Gareen lameenuu sarara mudhii lafaarraa gara kaabaatti digirii 38 irratti argamu 38 parallel jedhamu daangaa godhachuun lafa to'atan irratti of jabeessuu eegalan. Bara 1948 garuu kutaaleen gargar qoqqoodaman lameenuu mata mataatti biyya of danda'an ta'uun bulchiinsa mataa isaanii uummatan. Kallattii kibbaatti biyyi Rippaabilika Kooriyaa jedhamu yeroo jalqabaaf hundeeffamuun to'annoo US jalatti buluu eegalte. Pirezidaantiin biyyattii nama sirna duriitti cichanii fi sabboonummaa biyyaalessaa leellisan Singnam Riihii turan. Kaabatti ammoo biyya Rippaabilika Dimokiraatawaa uummata Kooriyaatu dhalatte. Biyyi yaadama komunistiin taliigamuun hundoofte kun Kim Il Sung nama jedhamaniin buluu eegalte. Biyyoonni lameenuu birmadummaa biyyummaa gonfachuuf guutummaan Kooriyaa naaf mala jechuun falmachuu eegalan. Kun ammoo daranuu dubbii hammeessaa deeme. Waxabajjii 25 bara 1950 loltoonni Kooriyaa kaabaa sarara 38 parallel jedhamu ce'uun kibba weeraran.
Yeroo kana garuu Ameerikaan gidduu seenuuf dirqamte. Yeroon sun yeroo addunyaan waraana hololaa kaapitaalistoota lixaa fi warra kooministii gidduutti adeemsifamuun raafamaa turte akka ta'e dagachuun qabu. Biyyi Rippaabilika Uummata Chaayinaa jedhamuun bara 1949 Mao Zedongin moggaafamte michuu Kooriyaa kaabaa ta'uuf yeroo ittiin fudhanne har'allee akkasuma. Yeroo sana pirezidaantii Ameerikaa akka turan Harry Truman yaalii koominizimii babal'isuuf taasifamaa ture dhaabsisuuf yaada qabu turanii yaaddoon isaanii kun hin oolle yeroo booda koominizimiin Kiyuubaa fi Veetnaam keessattis babal'ate. Truman koominizimiin yoo babal'atee Kooriyaa guutuu dhuunfate biyyi itti aanee dhuunfatamu Jappaan ta'a yaaddoo jedhu qabu turan. Jappaan yeroo sana daldala Ameerikaaf akkaan murteessituu turte. Dubbiin wayita hammaatu ajaja dhaabbata biyyoota gamtoomaniin loltoonni US fi biyyoota biroo 15 ta'an irraa walitti gurmaa'uun fulbaana bara 1950 dachee Kooriyaa kibbaa qubatan. Warri Ameerikaa osoo addan kutin qilleensarraan Kooriyaa kaabaatti boombii roobsuun magaalota ishee barbadeessan. Garuu humnoonni Kooriyaa kaabaa tumsa Staaliinii fi Maa'ootiin waraana waggaa 3 ture keessatti haleellaa diinaa ofirraa qolachuun deebisanii haleelaa turan. Yeroo sana daangaan biyyoota lameenii yeroo hedduuf geeddaramee ture. Waraana sanaan namoota nagaa miliyoona 2 dabalatee lubbuun namoota miliyoona 3 olii darbeera. US warra Kooriyaa kaabaa barbadeessuuf humna hin fayyadamne hin qabdu. Meeshaalee waraanaa dhohuun balaa guddaa uuman toonii 635 caalaa dhukaasteetti. Keemikaalota dhangala'oo abidda uumuun balaa hamaa qaqqabsiisan dhala namaa jiraatti gubanii fixan toonii 33 fayyadamteetti. Uummata Kooriyaa kaabaa keessaa dhibbeentaa 12 haga 15 ta'an dhumaniiru. 100 kan lakkaa'aman qe'ee malee hafan. Adoolessa 27 bara 1953 akkuma Staaliin du'een waliigalteen dhukaasa dhaabuu mallattaa'uun daangaan biyyoota lameenii iddoo waraanni eegaluu dura ture 38 Pearl jedhamutti deebi'e. Haa ta'u malee takkaa waliigalteen waraana dhaabuun nagaa buusuu biyyoota lameen gidduutti mallattaa'ee hin beeku. Kanaafuu waraanni Kooriyaa erga eegalee waggaa 75 booda ammallee Kooriyaan kaabaa fi Kooriyaan kibbaa michuu ishee US waliin ta'uun waraanatti jiru jechuudha. Erga waraanni dhaabbate haalli Kooriyaa lamaan keessa ture kan duraan turerraa daran geeddarameera. Kibbatti Singman Riihii hanga bara 1960tti qofaasaa biyya bulchaa ture. Waggoota ittaanan mootummaan dimokiraatawaa fi humni waraanaa biyyattii wal harkaa fuuchuun bulchaa turan. Kun ammoo hanga bara 1990moota keessa dimokiraasiin biyyattii keessatti cimutti itti fufe. Kaabatti ammoo Kim Il Sung hanga lubbuunsaa dabartutti kophaasaa biyya bulchaa ture. Wayita inni du'u ilma isaa Kim Jong Il jedhamutu bakka bu'e. Kim Jong Il du'uu booda ammoo akaakayyuu Kim Il Sung ka ta'e Kim Jong Un aangoo qabate ammallee biyyattii kophaasaa bulchaa jira. Kan itti aanus maatii Kim Il Sung keessaa ta'a jechuudha. Bulchiinsi maatii Kim falaasama Juche jedhamu irratti ka bu'uureffamedha. Kun bulchiinsa kooministii aadaa Kooriyaa kaabaa ta'edha. Falaasama humna waraanaa irratti xiyyeeffatuu fi namni dhuunfaa akka qabeenya horatu hin deeggarreedha. Sirni kun garuu kufaatii Sooviyeet booda rakkoo hamaa keessa seene. Baroota ittaanaan rakkoo irratti dabalamaa deeme. Addunyaadhaan qollifatamuu, beellii fi hongeen hammaachuu sababa sagantaa niwukileeraa ishee addunyaan qoqqobbii irra kaa'uun rakkoo Kooriyaa kaabaa daran hammeessaa deeme. Faallaa kanaa Kooriyaan kibbaa ammoo addunyaa biraa keessa seente. Bara 1990moota keessa dinagdee ishee daran guddiste. Indastiriif teekinooloojii irratti xiyyeeffattee badhaate. Yeroo gabaabaa keessatti tarree warra Asian Tigers jedhamanii hiriirte. Singapore, Taiwan fi Hong Kong faana dorgomuu eegalte. Waggoota 30 darban lammiileen Kooriyaa kibbaa qabeenya isaanii dachaa 3 dabalaniiru. Kooriyaan kaabaa ammoo ardii Eeshiyaa keessaa biyya hiyyeettii taatee hafte. Akka Ameerikaanonni tokko tilmaamanitti. Hariiroon Kooriyoota lamaanii waggootaaf hin suphamin jira. Olloonni kunneen ammallee muddama keessa jiru. Xumura bara 1990mootaa irraa eegalee biyyoota lameen walitti firoomsuu fi hariiroo isaanii cimsuuf yaalamaa tureera. Garuu tokkollee milkoomne. Hawaasni idil addunyaa hedduun Kooriyaa kaabaaf gargaarsa dhiyeessuuf biyyattiin sagantaa niwukileeraa ishee akka dhiistu dhiibbaa uumaa turanis hin milkoomne. Kooriyaan kaabaa godaannisa haleellaa qilleensaa US yaadachuun meeshaalee waraanaa niwukileeraa oomishuun akka isheef malu ibsiti. Hawaasni idil addunyaa meeshaaleen waraanaa akkanaa harka mootummaa dimokiraatawaa hin taane akka Kooriyaa kaabaa kana jiraachuutti baay'ee yaadda'u. Ebla bara 2018 bulchaan Kooriyaa kaabaa Kim Jong Un fi pirezidaantiin duraanii Kooriyaa kibbaa Moon Jae-in waliigaltee dhukaasa dhaabuu bara 1953 mallattaa'e gara waliigaltee nagaa buusuutti geeddaruuf tumsa Ameerikaa fi Chaayinaatiin yaalanii turan. Garuu hanga yoonaa bu'aa qabatamaan hin argamne. Dhaggeeffattoota keenya tamsaasa kallattii feesbuukiin cinaatti gama yuutuubiitiin tamsaasa kallattii keenya hordofaa jiraachuu argaa jirra. Hedduu isin galateeffanna. Egaa odeeffannoo dabalataa marsariitii akkasumas toora waatsaappii keenya mil'achuun dagatinaa jenna. Galaanaa Balaay qophii har'aa isiniif qopheesse Joonatan Mo'angee ogeessa teeknikaati. BBC ትግርኛ ዜናን እዋናዊ ሓበሬታን ሒዙ ሕጂ ይጅምር ኣሎ።
زخبركم سمعتنا نفنونا ختكتاتلو بخبري نعد